Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani jira, alhamdulillah. Baga jiraattanii har'a geettanii isiniin jedha. Maashaallah, tabarakallah. Har'a mootiyyoo vlogii oolmaa kiyya kan mana madaamii irraa xiqqoo ishee usnii waraaba jedhe. Innaa dhufee jira. Maal godhaa naan jettan taate, ganama yeroon kun ganama qorsii hojjechuu jira. Innaa sandwich. Egaa asitti immoo coffee hojii jira. Amma coffee wanni itti buuseetti waliin dhahu jira. Innaa akkasii ergasii godhamu achi darbee daabboo fuudhee sliceii jechaadha. Fuudhee jibeenii homaamatti laqallaquu barbaadeeni. Innaa isaan barbaadi ganama ganama namitti jibeenii. Innaa ergasii booda immoo fuudhee wanni jibeenii fi wanni maqaan isaa daquusii jedhanii isaan fidadhee dhufee itti laqallaqee, jibeenii maarreellee hundayyuu itti laqallaqee, ergasii booda killee fuudhee irra kaa'ee killee hojjedhe, akka kubziititti hojjedhee jira killee sanii. Maqaa isaa maal jedhan? Dhugaa dubbachaa harkaa nama dee'an. Innaa fuudhee itti laqallaqee, ergasii booda achi kaa'ee, inni wanni inni itti gadi qadaadee, ergasii booda as dhufee waa odeessuuf dhufe, isin waa odeeffachuu dhufeeti. Innaa jiratti kan deddeemaatti argee barree cufadhee turen kushiinaa. Innaa cufee ture, garuu as dhufinnu jedheeti dhiise, kilaas nattaafu jedhee dhiise. Innaa akkasitti gara kan xumurame, wanni illee sandwichii illee xumurame, ergasii booda namatti geessuuf deemu jira. Kobbee yookiin maal jedhan sila wanni sana buuse, ergasii booda fidee fi coffeecha godhellee. Innaa ergasii booda mootii iyyuu amma as deebi'ee misaa dalaguufanii kushiin haala kana ilaalaa akka inni jiru. Wallaahi kotota kotota, dhugaa dubbachuu namni wallaahi haga fedhe yookiin nama bareedee maal jedhe illee waan takka waan kotota keessa yoo dhaabbate, wallaahi kototuma san fakkaata dhugaa dubbachuudhaaf. Innaa achi deebi'ee lukkuu fidadhee dhufee, ergasii booda bishaan ho'aa keessa kaa'ee, egaa as deebi'eet har'a maal godhuuf ta'a? Wanni kana maal jedhan sila, baadinjaanii kanaaf xibsii fi isa xabbasuu fi dinnicha lukkuu kan xabbasuuf xibsii maglii jedhanii, innaa maglii sana hojjechuu barbaadeen yaadha. Innaa haala saniitiin dinnicha kee laax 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 godhuu jira, irraa lallaaxaa jira. Ergasii booda viidiyoo kana mootii dhugaa dubbachuudhaaf wanniidha. YouTube irratti akka waraabutti waraabne. Viidiyoon kaameraallee kaameraa normalidha. Filterii takka hin qabu. Itti immoo tiyyuu akka nu dhaabachuma waraabee jechaadha. Bilbila dhaabsanii waraaban hin beektanii mire. Innaa seeraan akka silaa YouTube irra gadhiifamutti waraabamu. Innaa akkasitti gara kaan immoo ergasii wanni mummuree xumuree, oh, hin xumurreedha. Isinitti mul'atu dhugaa dubbachuudhaaf, yaani bilbila irra gaanii waraabne, walumaa galatti kalaas akka hundaafuu mul'isuun dirqamaa miti. Akkasii jechuun isin barsiisuuf miti waan ta'eef, kanaafuu waa hunda mul'isuun dirqamaa miti jechuudha. Inni ergasii booda mootiin dinnicha kee akkatti fi itti miicuu jira. Ergasii booda amma taraan baadanjaanii sani, baadanjaan isa mummuree isas baharaatatti godhee, maal maal godhee, ergasii booda akkasiin xabbasuufanii xiqqoo mi'aawu, garuu yaani guddaa mi'aawu baadanjaanni kuni, garuu homaan jedhu, dhugaa dubbachuudhaaf homaan jedhu. Innaa dinnichaa xibsii ammootii baay'ee tokko hin jaallatan jarri. Ergasii wanni kana fuudhe itti xiqqaate jennaan jijjiire, mekeelii sanii jijjiire. Ergasii booda lukkuu kiyya fuudhee lukkuu kiyya haala saniitiin cicciru jira. Akkasitti gad baqassee ol baqassee, ergasii booda bakka muraasa godha lukkuun, dhugaa dubbachuudhaaf yaani xiqqeessee muru, luka lama sarbaarraa jammaree haga jalaa addaan baasu jechaadha. Yeroo xabbasuuf ta'u hin xiqqaata waan ta'eef, baay'ee xiqqaata. Yeroo bakkee waan akka saaluunaa, waan akka machubusii, wantoota garaagaraa hojjechuu barbaadu, luka sarbaa. Akkasitti hin dhiisu jechaadha. Immoo mura bakka lama yookiin bakka sadii immoo mura. Bakka sadii yeroo baay'ee muru yeroo xixiqqeessii butter chickenii jedhama beektanii, butter chickenii isa hojjechuu barbaadu malee xixiqqeessuu hin caala. Innaa yeroo machboosii saaloon namaa kanneen godhuu jiru. Akkasumas xixiqqeessuudha. Asitti immoo dadhabee wanni irkadhe. Viidiyoo mayyuu akka waraabaa dagadhe. Ulfa fakkaadhe. Wayinii balaacha, wayinii balaacha. Jaarsa kee yoo akka tasaa kan viidiyoo kana argitu taate, dhugaa dubbachuu annama takkaafuun ulfoofne qofa. Annama takkaafuun ulfoofne qofaa siin jedha dhugaa dubbachuudhaaf. Uffanni.